Rakafunia kan yurtu kan yurtu sa daut Kenya TV 5 raud wan saat kana suni tima odu jinna na boma ka so tiamma to murati nu fana ta sani jinna presidentin Somalia da Hassan Sheikh Mahmud biota ola Ethiopia erga daota troni boda gu ya ram gala fin finetti erga mani ti jrom president chi turti sani ti ni mota gara gara ti hogen to ta Ethiopia walin ni maria tu jermi ti egama buru mashi bal nasaka ta no ti kindese Ega filanno injifatani si alamme soti fi presidenti Somalia taun filamani nduba biyota olla Somalia kesa biyi Hassan Sheikh Mohamed hinda watin Ethiopia kufature. Hassan biyota olla isamarada watani Ethiopia to hinda watin turu isani ordofet intalto ni hariron biyota lamani bara isani tikallu fatuta ilal chajir ulkasani til mamaturan. Presidenti Hassan Sheikh Mohamed da wanna huji isani jalkaba Kenya rakasun biyota kajibuti Eritrea Tanzania Uganda fi Masir tarregal chun walittifu finsan da watan. Da wannan isani hariro barahuji isani tulfatu ratti kantiye fatayotaw. Ethiopia erratar kamfachun Masri fi Eritrea gafa isan da watan. Walittudu feni finfinne fi Mukadisho jiddu juru akka wala fatiti lalami. Ministeri mumme Ethiopia Dr. Abiye Aymad barango tudufan. Hariro finfinne asmara fi Mukadisho jiddu juru akka antulchani turanjet amam. Hariron biyota sadanisi ila addunya kan hawatayotaw. Garuwa moj jijjira madin nagde fawasumma agar si se hinka bujet amek ek ame hariron finfinne asmara fi Mukadisho jiddu jirusi dimota siyasa ko farratti kantiye fate fakkata yaad jedus burqature parlaman Somalia Hassan Sheikh Mohamed irade bin presidenti Somalia taasisun akkuma filatanin dawanna hoji sani Ethiopia tiato in taasisin gafa isan turan tilmamni hariron finfinne fi Mukadisho jiddu jiratu gari hintaw jedusi olkaye mulati tilmamni kenama tures presidenti Hassan finfinne imam matari rwala isani TV jalkabar ragal chani hinjran yada jadudam. Hata uti male presidentin Somalia Hassan Sheikh Mohamed harta finfinne ke satte ministeri mumme Ethiopia Dr. Abiy Ahmed wolin yero marita sesan mutlachun tilmama san kufise tizram. Da wannan kunis hariro o a finfinne fi Mukadisho jiddutu mudanda jadame tizram. Presidentin Somalia Hassan Sheikh Mohamed robi arta na magala guddo Ethiopia finfinne ke satte ega bati chamsa ke saflamani asi da wanna nanno biyota olla mara egat umuranin dubatul chani jurum. Hassan Sheikh Mohamed bufatat iyara idla dunya bole ratti mumicha ministra Ethiopia Dr. Abiy Ahmed itin fulay fadan simatamani tijurum. Mumicha ministra Ethiopia Dr. Abiy Ahmed roisan simatani tijin baga garabiyya argamana mati luftan jachun simatani tijurum. Somariyan barabul chinsa Mohamed farmajo jalati bultum. Ethiopia walini hariro siyasa jabaka kabdutaw garu ammo yani fi jannon Somalian kabin nabi sangalana abbaya ratti giddu ke sahoratte mira hogganto ta qofa don tane kallami le Ethiopia le halande dam maksiti ture Somalian kabin nabi san abbaya ke sa kallattin qoda yo dabatelle garu ammo Masri fi Ethiopia laman isani tiyo ittifaya dam bi sal laga kana ratti nanno tanatti de gar sa ittifu fin sa qabwan barbadanif hariro ala isani si imma kana ratti tiye fatun tolfatum Somalia fi Ethiopia hariro daldala balla ka wolin qaban yo taw garu ammo yo siyasa ko farati tiye fatame mi dan ciman hariro daldala biyota kanara gau akka dandau tu himamam fakena fi hariro daldala Kenya fi Somalia jiddu ture bulchinsa uru Kenya ta fi Muhammad Farmajo jalati akka mi dame ture kesa yu ammo daldali jima halan kami dame ture yo taw uru Kenya ta fi Muhammad Farmajo daldala biyota lamani gidduti atakaro umuni faida biyota laman argatu qaban dankani juru jadamam presidentin harinni Somalia filaman Hassan Sheikh Mohamed ammo hariro akkas mi damisan debisani tulchuda fi Kenya filanno jalqaba isa godatanin ityan sunimo biyota ka Djibouti fi Eritrea ti egada wanna godanin duba Masir Tanzania fi gara Uganda ti imalun hariro tulfatani tijrom amma yero umarratti si Ethiopia ti malu dani hariro biyota lamani jabe sufi mari ministry mum Ethiopia Dr. Abiy Ahmed wolin tulchura targamu marin isanis ammo imota nagyarratti kan tiye fatu tawu mala yanni chedus olkaye mulata tijrom hidattoni Somalia ke sabal innan sochuan al shababi halella hama rawata katuran yotaw halella al shababi nanno danga Ethiopia fi Somalia trawati ammo humnota warana walotin kan facifamu ta yanni jedu balinnan kam hariron amma Ethiopia fi Somalian ministry mum Ethiopia Dr. Abiy Ahmed fi presidenti hara Somalia filaman Hassan Sheikh Mohamed wolin tolfatanis dimosa nagyati fi akkanu mallammo sochi finchilto tarati kan tiye fatu tawu malajechun ze African News dubbisi se tijram
godina horro guduro wallagga kesati namotin dibawol hidatotana jifamu commissionin mirgana moma etiopia da bexes jira girma gudisa balnesakindise yero garagara kesati sababa waliti boyin satin la milenaga kutale romia garagara kesati ajjefama jiraacho fim qefi qabegna sanira godanani rakkofi kadadaf satilama jiraacho medialem biyekesafi ala gabasa turunisani kan yadatamudam dimma kanaratti dabanni commissioni mirganoma yero addaddate ibsabasa turunisas kan yadatamudam boroma kanan horro godru wallagatti namotin dibbatako qalan halella idattotan ajjefamusani mishini mirgana mama Ethiopia ebsa fulbana kudaja barkumala mafi kudashan basen bektisi dram halella gudna horro gudru wallagga namotana garretirra watamajru kan esa yadde setawun komishini mirgana mama Ethiopia ebsa basen bektisi dram komishini mirgana mama Ethiopia ebsa fulbana kudanija barkumala mafi kudanishan ti basen kamulen hidatan halella sabarratit iyefate rawatani jiru jachun hubachisi dram halella sabarratit iyefatame rawatamajru akka da batu fim motumma nagenya lamletik sun dirqa masaka bahu qabusi commissionichi hubachisi dram akka gabasa dabanni commissioni mirgana mama Ethiopia kanandro ibsaq ametokko barakumala mafi kudafretti basen motumma nanno oromiyatti godino horro gudru wallaga ana amuru kesatim halella qamulin hidatan rawotani namoni nagaje famufi qabenya sanira buqqaw isani yadachisani dram labalatanisi anale wallaga kambra kesatim lamilen yaddo gudda kes jiru jechun beksunisas kan yadatamutem yero amma kana kesatilin halellan namotana garratit yefate rawotamajro ammas ettifufunisa na yaddesse jiru jechun commissionichi ebsasatin kan beksisem ana amuru ana horrobulukifi ana jardaga jartem halella qamulin hidatan motumma federala shane jede wamu kanisanammo warana adda bilisumma oromo kana ufin jernifi idattonni fintaleyinanno amara hagge digdemishan barakumala mafqda furira kase halella turban sadif rawatanin namotana ga dibbatako qalan duwani jiru jechun commissionichi ibsiti jiram akkasumasi qabeyni fi horin jiratota samami jiram jiratonni amok efi qabeyni sanira godanun bakkade gersna moma tasif manjere kesetti jiracha akajrani fi hala rakkisa kesumme sajirus jede jiram commissioneri commissioni mirgana moma Ethiopia kantan dr daniel bakkala kahimenti halella hidatonni sabarata tiyefate yero gababa kesetti motuma federala dabsisun nagenya lamine merkanesun etigafatum masa akabahatu qabusi yadachesani jrom nimmakanarati median fib tv dugajrufim halaqabatama lamine qama hidatanin ajjefamusani merkanesufim hogantota wallaga sadarka godina fi anale bilbilan odesuf yalingone nufin milkofnem ro bilbilisani hojjete hordofne kanisim bran genyut am ayani recha guya hararati egalulan kopile garagaratin magala fifine kesati aka kabajamu ipsameti jram ayani recha barana guya hararati egale kopile garagaratin guyo taitana nifkan kabajamu tu commissionin tourism yoramya dam bixeti jram itanan commissionera commissioner obo naga wadajo aka ipsaniti ayani chaidalchi sudan agarsisni fashini bekam tv badasni kamule yoramya deme tourism ratti bobani nis nigege fama jarani tjurum ayani recharati hirmachulaf green jila dibala mafishan tama kenya rati akadufan erudan exhibitioni dabalate sagantalen addadam oromia beksufi qopan akagege famule obona ganipsani chijrum oganan biro adafi tourism oromia dam obo hussein faisa gamasanitin ayani recha baranam recha fakenya negenya fi obuluma matadure jerun akka kabajamu sipsani chijrum rechi ada oromo bratsi bakolana kanqabu fi qama sir nagadatim rechim ugotati yero lama recha malkafi tulu jiramudan kan kabajam yogutum almulfakatun rechi bere kumalama fi qudashani horafin finnefim horar sade debalati oromiana no agaragaratis ni kabajamam bifuma walfakatun magalafin finnichi kabajni ayana recham guya hararati egaludan fulbana dedemisoko bere kumalama fi qudashani bifo an kan kabajamutaw bulchinsi magalichas ibseti jiram ya rangutu magalichati marin panelifi exhibitioni akgege famusi eramet jiram ayochin senafi ada oromodam irechi sirna gada oromoti ani kan oromota mara bifa adaten tokkom sefi wolbersi sejetudan ifsaniti jiru udi musa belnasawr dofira
Recho Oromota biratti ayyaana ulfinaafi kabaja guddaadhaan kabajamu ta'uu isaa Institutiin qo'annoofi qorannoo Oromoo beeksiseetti jira. Jarmaayini sirna gadaa Oromoofi addunyaaf gumaacha keessaa inni tokkoofi inni akkaan guddaate Jarmaay Irreechaati kan jedhe. Institutiin qorannoofi qo'annoo Oromoodha uummanni Oromoo kabajaafi ulfina Waaqayyoof qabu akkasumas ammoo duudhaafi aadaa isaa kan ittiin ibsatu ayyaana Irreechaati jedhetti jira. Guyyaan Irreechaa guyyaa uummanni Oromoo malkaa yookaan horaafi tulluu irratti ba'uudhaan araaraafi dhiifama hawwiifi milkii gaarii nageenyaafi badhaadhina akkasumas ammoo tokkummaa itti labsatus jedhameetti jira. Hayyoonni aadaafi seenaa Oromoodha Irreechi sirna gadaa Oromoodhaatti aansuudhaan ayyaana Oromoo Tamara bifa addaatiin tokkoomseefim ayyaana Oromoo Tamara bifa addaatiin wal barsiise jedhaniiti jiru. Tokkummaa Oromootiifi walitti dhufeenya saboota sablammootaafi uummatoota biyya kanaa cimsuu keessatti ayyaanni Irreechaa iddoo olaanaa qaba kan jedhan hayyoonni aadaafi seenaa Oromoodha. Oromoo birattis ta'ee saboota sablammootaafi uummatoota biyya kanaa biratti ayyaanni Irreechaa faayidaa aadaa hawaasummaa fi dinagdee guddaa ayyaana qabuudhas jedhaniiti jiru. Tokkummaa Oromootiifi walitti dhufeenya sabootaafi sablammoota biyya kanaa cimsuu keessattis ayyaanni Irreechaa gaheen isaa akkaan olaanaadha kan jedhan beeytoonni aadaafi seenaa Oromoodha. Kunniin Irreechi sirna gadaa Oromoodhaatti aansuudhaan kan Oromoo Tamara bifa addaatiin tokkoomseefi wal barsiise ayyaana tokkummaan Oromoo itti itituufi humni Oromoodha ittiin irree horatu kana biras dabruudhaan ammoo yeroo dhihoodhaa asitti ayyaanni Irreechaa kan Oromoon qofti kabaju osoo hin taane ayyaana sabaafi sablammoota biyya kanaatis ta'uu dandeetti jira jedhaniiti jiru. Sirni gadaa qabeenya hambaa keeliyaa ta'e dhaabbata barnoota saayinsiifi aadaa biyyoota gamtoomanii UNESCOtti erga galmaayee asitti ammo ayyaanni Irreechaa kan Oromoofi biyya kanaa ta'uu bira dabruudhaan ayyaana addunyaa ta'ee jiraachuu isaatis hayyoonni seenaafi aadaa kun kan himan. Haalli kun ammoo Irreechi walitti dhufeenya sabootaa cimsuudhaan jaalalaafi tokkummaa akkasumas ammoo uummattoota jidduutti wal amantaan akka jiraatu gochuudhaan nageenya biyyaatiif wabii ta'uun biyya tasgabbooyteefi dinagdeen badhaate ijaaruu keessattis gahee olaanaa akka qabaatu taasiseeti jira jedhu. Beeytoonni aadaafi seenaa Oromoo akka jedhanitti yoo ta'e ayyaanni Irreechaam ayyaana dhiifamaafi araara buusuu keessatti gahee guddaa qabu. Akka duudhaa Oromootti ammoo iddoon Irreechaa bakka araaraafi bakka nageenyi itti labsamu kan jedhan ayyaanni Irreechaa bakka garaa qulqulluun haaloo tokko malee wal eebbisaniifi qalbiifi yaada qulqulluudhaan waaqa itti galateeffataniifi kadhatan akkasumas ammoo malkaan Irreechaa malkaa uummata jidduutti araara buusuuf bakka guddaa qabuudhas jedhaniiti jiru. Gama biraatiin ammoo ayyaanni Irreechaa aadaa Oromoo beeksisuufi dagaagsuu keessatti gumaachi inni qabu akka laayyootti kan hin ilaalamu miti kan jedhan hayyoonni aadaafi seenaadha. Qaamoleen hawaasaa hundinuu akka umriifim sadarkaa gadaa isaanitti korniyaadhaan osoo addaan hin bahin uffataafim faaya aadaatiin miidhaganiitiifim faayamanii wayita irreeffatan eenyummaa Oromoo addunyaadhaatti miiliyoonotaan mul'isuudhaaf bakka itti wal ga'an ta'uudhas ammoo himaniiti jiru. Hanumaan kan walqabateen kabaja ayyaana Irreechaa irratti hirmaattoonni, turistoonniifi gaazexeessitoonni biyya keessaatiifi gaazexeessitoonni biyya alaa namoonni uffata nyaataafi meeshaalee aadaa Oromoofi kitaaba gurguruuf Irreechaa irratti argaman guddina indastirii turizimii biyyaatiif gumaacha isaan taasisan guddaa ta'uudhas kan dhaaman beeytoonni aadaafi seenaadha. Irreechi tokkummaa Oromootiifi walitti dhufeenya saboota sablammootaafi Irreechi tokkummaa Oromootiifi walitti dhufeenya sabootaafi sablammoota biyya kanaa ayyaana cimsu ayyaana dhiifamaafi ayyaana araara buusu ayyaana jaalala Oromoofi sabootaafi sablammoota akkaan cimsu ayyaana aadaa guddisuufi barsiisuu keessatti iddoo olaanaa qabu ta'uudhas himuudhaan tokkummaa biyyoolee isaa cimsuudhaan maqaa gaarii Itoophiyaan addunyaa irratti qabdu guddisuu keessattis faayidaan Irreechi qabu baay'ee guddaa ta'uu isaa hayyoonni aadaafi seenaadhaa turtii yeroo jala bultii ayyaana Irreechaa kanatti miidiyaalee adda addaa wajjin taasisanii nifoomsaniitti jiru. Abbole eekoo qeerroo Oromoo dhufe raftare
abone eko kanit tabdatani iole raftare irafu abone eko retio gara iole kudina wallagaba ana guto gidatti dabanni plan international ethiopia demiani cha bratota kuma sadifi diba sadeti olif degersa mishale bernota tilmaman qarshi milena sadittaw degeru ipsamet jiram gabasa wajra demota communication ana guto gidatif tegenya daqa kattanti qindese tijiram yeron ammake sejirkuni yero halli qalainsa jirenya halan debala jirodam kisattu yero ammakana meshalin barnota halan debalani akajirani bakkiwan addaddati barattoni fi matin barattota yero dubbatan ni dagamam kisattu yero ammakana ojjettoti motumma jechunisi kannen gali jian argatan akkasumasi kannen gali dilen qamnesi barattota gara ammana barumsa tirguni yero ni halanetti ulfata de majrodam tawmale lammin barate bor egrebiyatif buratawsa walla mangafachisum kadafi deggersi qamuli hawasa hunda barbachisadam buruma kanani abbanni plan international ethiopia dame gudna walla gaba ana guto giddam barattota harka qalleyi sababa hankina meshale barnotatin barnota isani ra akkahinab nevi gandole anicha jaake satti barattota harka qalleyi kuma sadifi ibasadetif afurtamilamaf meshale deggersa barnota addada tilmama qarshi miliyona sadiyolitti taw taasejiram matifi barattoni deggerta kana argatanisi gammachu santi dagame akasjechun ibsani jirum tukarebde tantrama kanuralfe ganda garranfe abete plan skritto kudani firsasi kudani daftara sagal kanaf worra deggersana godani mo guddangalete fada barumse kotti cime baratte nerste narota kako gargarufe barata yosef bajanjrama kanam barodu marabarum sadalo da gandi ko gandagarida guyara abani plani daftaranu tas yajra guyara kana daftari kudani daftari sagalif biri kudanif risasi kudan de garsanu gojira akabarum sakanya tikatale zane barunu magu dagale te fanna ak de garsiwana tifame ani zan de garsawana godani fani mo barum sakotikatale te barachun nanjira gudangale te fadda amsakku karana kasanu fanara abatan nanjira makan ko biftun tikunje ama marabarum sa saderka toko fadalochi ara deftarif qalama wan fudanef gudda baye gamachuna tdaga abata plani wan degersa karano tasani gudda galate fan banumsa koti cime qetale taw marwad akasan baratani do gudda ganimo nuy gaye kenya baka san ma khaydesan buke abatani nuy mo silasa deftarif turra kan abnemo tim baka buke abane deger amasimo akuma khanatini deger sanu kanaf mo galata gudda gudda tamisan jedama jirata ganda gari daichu iddo kana kanan nufefi dabata international plan internationalin gargarsa degersa baratoti kenya barumsa male akanaf nefechu sababar ka kallenyati nechura dabtaris baye qala isangati ol kejiru sanaratimo yero darbesnu degeratureni amasnu degerawan jranif baye itigamade fudachu kotif guddangalate fada baye nitigamada siechu kanargachu kotif bobarra lemi mok indesa guddin hawasa dabata plan international ethiopia saganta oromia deme nakamtetim sababi hankina meshale barnota dabefi baratanto kulle barnota rafun qabu jechuni abannisani barattota kannenif degersa meshale barnota kanneni tasisu dubatum ergani barattota kanaf qabu fi hawasa kanaf qabu bayinni hawasni mati daiman kanati namni ukanisimo barattoni kun woso barachu fedani oso baratani nama guddata ani nama biye geggesu nama bor kana arka biya wora arka jirani arra jirani arka fudu dandani sababi hanqina mallaqa dam daftari kana bitachu sababi daddabani mana barum sarra akka nafnef daftari kun gafara babsamu jolle takayo qaban mulata qabantani bor kan biye kana geggesu dandani akkatani fi edde mallaka sayno lokan barum san alatti afani garantani takasani mallef matini simmo jolle daf daftari binnu inqamnu jadani akkasani nambisnef daftari nu lan ne kana umna jabina sa ni tay isani simo jolle sani ordofani barsisoni sunu gargara jinani barsisoni simo ega daftar ergatani ordofani gargarani nama bori edemulata cima qaban gahan akasantani fi jabatani ejechu daqabu gabataman wajira barnota ana guto gidda obbo wadisu bayenasi barakana dabatichi degerta hoji barufi barsisu darana akamil kawfi tumsa dadda tasisa akaturefi yero amma kanalle tasisa jirufi galate fatani jirum waluma galatti akka ana kenyatti degerta san barakana nogorani deggersa guddaada yechuuda gandole nanno naqamte jiran gandota jaanket yootinna yatinnaati baratan kuma sadii dibbasaddeti furtamillama meshali barnota ittin barnota saatti fufu argate jira yechuuda
kanaf ijolleni amma meshale barnota kun argattelle barnota shetti qataleta te garafun duratti qabti olana galmesite galata dabata kanalle mulliso kashen qabdunam tamsada mursuwar bada tokkon baratan kenya yaddo male hawasnle yaddo male ijolle sagara mona barum sattakkan ergatuf iddo gudda qaba barattoni harcaani afanille sababi qalain sajirenya tif matin kan ittim daftara scripto kasumas meshale barnota dadda ittim bituf dabelle jollesa harca selle garama rum satti akanni debisuf shora ulana wan qabuf dabata kana dugam dubbachu yote galata gudda fi ulfina gudda sane qamna gabasni kan wajira dimota communication imotu maana guto giddarra nukakkabedam odwen maddembi ala targanet dabaram ፕሬዝዳንት ኬንያዳ ዊሊያም ሩቶን ካቢኔ ሃራ ሁንዴሱን ኢፍሰኒ ተጅሩም ፕሬዝዳንት ኬንያዳ ዊሊያም ሩቶን ካቢኔ ሃራ ምሰንሶታ ዲዴም ለማውፍኬ ሳቀቡ ሁንዴሰኒ ተጅሩም ረጋ ገራንጎት ሲዱፋኒ ቶርቤ ለማ ካን ጉተን ፕሬዝዳንት ዊሊያም ወዝራ ሚኒስትራም ኢጆዳ ካቢኔታ ዲዴም ለማ ሁንዴሰኒ ተጅሩም ዶክተር ሩቶን ኢፍሳ ሚዲያ ለፍከነን ረቲ እታና ፕሬዝዳንት ዳም ራይግላ ቸጓንጋ የጉሙደን እትጋፈተማ ከና ደብለቲ ሀሪሮ ሞቱማ ናኖ ለፊ ድራታ ኮሚሽን ሩታ ሄራ ሞቱማ ተውዳስ ተጃጅሉ ጀረሜ ትጅራም ደብለታንሲ ሙስዋል ሙዲቪ በሬሳ ካቢኔ ወሊ ገላጉቹዳን የጉሙደን እትጋፈተምን ኩኒሲ ፕሬዝዳንት ፊ እታና ፕሬዝዳንት አንሴ አንጎላ ናቶንሲ ኤፍሰሜ ትጅራም ከናማለስ እትጋፈተሙታ ብሮ ሙዱዳን ከን ኢፈታሰን ፍለድራትስ ሙደምቶታ ገራገራ አከይፎምሰን ከን የገሙዳም ማታ ኬንያ ዋዳሴነን ሆጅተን ጅጅራፍ ካቢኒን ሃራ ዱርሳ ጻሰፈም በርባኪሳ አካቴስ ፕሬዝዳንት ሩቱን ዱባቾ ሳኒም ዛ ኢስት አፍሪካ ፊ ሲጂቴን ገባሰኒ ትጅሩም ዌልስቱን በከምቱን ሻኪራን ግብራ ዩሮ ሚሊዮና ኩዳፉር ወሊን ዳውዳን መነሙርቲቲ ዲያቹ ፋካጅርቱ መዲኖ ዱዳ አዲሰኒ ትጅሩም ዌልፍቱን በከምቱን አዱኛ ለሚ ኮሎምቢያ ታቴ ሻኪራን ግብራ ዩሮ ሚሊዮና ኩዳፉር ኦል ወሊን ዳውዳን መነሙርቲ ስፔን ዲያቹ ፋካጅርቱ ገባሳለል ሙልሰኒ ትጅሩም መነሙርቲ መጋላ ባርሴሎና ከሰተር ገሙም ዌልስቱን ሂመናዋን ጃራቲ ዲያተን አካ ዲያቱ አጀጃ ከኒቲ ባሲዮ ጉቶው ሃተውቺ መሌ ዳደቺ ዲመሼ የሙራ ካሴ አካ ኢላላሙ ወንቲ ኢፍሰሚን ጅሩም ግብራ ወሊን ዳውዳን ሂመናን ከንራቺ በኔ አባ አላንጋ ስፔን ዮሸኪራን በሌሳን ራቺ አርገሜ ሄዳ አንገወጋ ሰዲፊ ማለቀ ዩሮ ሚሊና ድደሚ ሰዲቱ ቃሰዴቲ አካ አደበምቱሲ ኢብሱ ገባፈሜ ትጅራም ዌልፍቱን በከምቱፊ ጌትሲን ኡምሪ ወጋፍርተ ሚሸኒቱንስ የካ ኦሟቱ አከይራ ወኔ ሂሙዳን ሂመና ራቺ ዲያቲፍሲ ረጋን ሂመና ነራቺ ዲያቲ ኩፍሱ ጋዋን ቀቡፍ ሀቃ ነንዴገራ ጀቹዳን ሲዱበቹ መዲዮዱዳ አዴሰኔ ትጅሩም ega kamtota dawtis kenya tv5 raudon simbra gatu tre tumara metejara kopilen kenya fana motufu dawada sininjana yero gari kabada